مالي جي خلوني اسما جولي تيني سنة نياتو جولي إلمان أرموهن اسما نياتو ويلو ماني اسما نياتو أفان أرمو بارت أفان أرمو بلبلا سوسو أفان برات ندبل لي جان چيتي دا خون قلب خلوني أفان أرمو باري خون أما فالمتا سبون توفا بافتا نما بشان خيصا بينا يمير afan horo barreessuu fedhan harkan qaban malee halluunni nama dadhaban malee jechuudha nama dadhaban malee afaan hojiidha baara keessatti afaan oromoota hojjira jira kun hundi immoo sababa saba keenyaati irratti hojjande ilma keenya gurbaan bishaan keessaa beesan akka naayimatti aniin ajaa'ibee bara naachi hundi halluuna bira ola jee afaan oromoo barachuudhaaf ittiin haasa'uudha inni afaan harkanii qabaawu afaan bareedaa bulbulaa suni barfan oromoo qaliila qulqulluu sunaa sun afaan